Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Hawaasa muslimaa guutuu addunyaa irratti argamtan, akkasuma warri muslimaa ta'anillee, akkam jirtu? Nageenyi rabbi bakka jirtanitti isin haa dhaqqabuun isin jedha. Waamicha obboleessa keenya Maamman Roobaatiif gootaniif, akkasuma namni wahii uffataa fi waan isaan gartee irra ciisan yeroodhaaf sababa gartee beellamaan mana yaalaatiin nu deebi'uutiin wal qabatee beellamaan deebi'uu keenya dhageenyaan, namni kun akkatti ciisuu hin qabu, waan irra ciisu argachuu qaba jedhanii meeshaa kana bitanii fi maatiin nyaatu zayitii, makroonii fi ruuza kana namni kun kennitan, rabbi isin haa milkeessu, rabbi isin irraa haa jaalatu, isaanillee rabbiin haa fayyisuun jedha. Akkasuma gartee du'aa'iin isaanii, wallaahi namni nama kana bira dhaabbatan rabbiin isin haa kabaju, rabbiin isin bira haa dhaabatu. Ammallee du'aa'ii teessaniin nu bira dhaabbadhaa, nu jajjabeessaa isiniin jenna. Maashaallah, baay'ee galatooma, ulfaadhaa isin jenna. Manni isaanii dhaabadhaa firra. Manni isaanii kushiinaan taana. Akkasuma gartee manni jireenyaa akka isaaniillee waan naan kana manallee yoo rabbiin fedhee irraa ijaarraaf inshaallah fedha rabbiitiin. Kanaafuu namni waan kana sadaqatan baay'ee galatooma, ulfaadha. Namni birrii takka keessaa qabdan, namni sagalee taatanii, namni du'aa'ii gootaniif, namni yeroo nama kana gartan isinitti dhagame, galatooma, ulfaadhaa isiniin jenna. Rabbi isinirraa haa jaalatu. ሰላም ሰላም፣ ሁላችሁም የዚህ እርዳታ የሆናችሁ ሁላችሁም እናመሰግናለን እያለን እሱ ሮባ ነው። ለሱ ያደረጋችሁት እርዳታ በጣም ትልቅ ነው። በዚሁ እናመሰግናለን እያልን በዚሁም እናመሰግናለን እያልን ሐዋሳ ሄደው ልታከሙ ሄደው በቀጠሮ ስለተመለሱ፣ ሲመለሱ ደግሞ እኛ ያደረግንላቸው፣ እናንተ ያደረጋችሁት ድጋፍ እነዚህን ግብአቶች በማምጣት እርዳታ አድርገናል። ሁላችሁንም እናመሰግናለን። ይሄው እያያችሁን ያላችሁት ነው። ይሄኛው የእነሱ ኩሽና ነው። ይሄኛው ደግሞ ቤታቸው ነው። ኢንሻአላህ አላህ ካለ ደግሞ ቤትም እንሰራለን ብለን እያሰብን ነው። የእናንተ እርዳታ እንዳለ ሆኖ እናመሰግናለን። አሁንም እናመሰግናለን። ከኛ ጋር ስለሆናችሁ እናመሰግናለን። Wallaahi biyyallee du'aayii godhamee nama isin gargaare kana. Nama isin gargaare du'aayii godha. Ee, dubbadha, du'aayii godhaafi nama isin gargaare. Ummata gargaare, islaama jenne, kiristaana jenne, fayyaan karra, fayyaa qabe, nama na gargaare, rabbi isaa haa milkatu. Rijaala jirti gadi haadhii, fayyaana jirti gadi haadhii, nagaana jirti gadi haadhii, islaama jenne, kiristaana jenne, alaga jenne, adawa jenne, nama na gargaare, rabbi isaa haa tumsu, rabbi isaa haa gargaaru, haa daggisa.